Hoolaa kana anummaan akkama godhame gabaa gabaa ayyaanaati. Akkam godhamee namni shunkurtii sooqiddaa buna hin bitan. Mee hoolaa koottin albaati mee maaluma taate maal nyaachisan. Yaa rabbii kiyyaa hin albaati. Eegin si albaati bicha akkam godha. Irraa dhiquu laatee hoo dhiqan narraa bitanii. Waan taate taataa kootu sinarraa dhiqa. Namni shunkurtii hin bitanne eegoom timaatimii wayii hin bitanne bunaa sooqitta hin bitanne nama nama obseen akkam godhan. Hin gurguru. Silaa banii nutti yaasee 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 isii nu rakasuun isiitu hin ooluumi. Hin gurguru. Qara daa'immanuma tiyyaa qala jedhee. Tama lakkoo isii san qala malee. Kana hin gurguru. Maal godha sila? Maal godha? Inni gurgura malee. Anaa caammaan qabu. Yaa rabbi kiyyaa luka luka godhee maskiidha dhagaa. Sunoo luqqaatu. Caamma kana godhee dhagaa luka luka. Maal naan jette dubartiin an baatu? Akka kiyya goofa maaluma naan jette. Irrumaa gadhiqee eegame si kana irraa gadhiqee. Koongoma wayii bitaa. Silippariin kan maalii qaraa? Mucattitii an argisiise waa kana godhadhaa luuttuu yaayyuu kana hin beektu godhatte. Kootu sirraa gadhiqee. Nafa sirraa gadhiqee. Hin dubbatin. Gabaa si baasa. Istee hoola. Kootu. Dhaabadhu. Kootu kootu kootu. Kootu sirraa dhiqaa hoolaa kootu. Garaa si beekaa akka gabaa si fiduu eegu. Kootu. Akka gabaa si fiduu eegu garaan si beekee dhaabadhu. Akka gabaa si fiduu eegu garaan si beekee. Dhaabadhu. Dhaabadhu mee. Osoo birri wayiitu liqaayyuu argadhe. Maan irraa qaba? Kaantu bilbile laata ka birrii naa liqeessu heddu. Ee bata. Har'a kamtu na yaadate. Attaa godhe silkii. Attaa godhe. As keessa taa'e. Eenyu dawwale? Hello. Hello. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Akkam nagaya? Wayya akkam? Hin beekne eenyu? Mucaadha Khadiijaa. Ni bada lafeetiyyaa. Ni bada lafeetiyya hin galtee. Biyyuma alaatii dawwalte moo? Biyyuma alaatii dawwalte. Silkiin biyya alaatii asitti hin fuuti. Niitoorkii. Ee bada garootiyyaa. Ni bada lafeetiyya. Akkam jirta mee? Mee Ramadaan nummaan akkam? Hii. Lulluuqiin geettee isin bira. Tapha darreetii. Hii. Nagauma qabda. Maal jette mee? Bareeda alhamdulillahi maal taana jetteet alhamdulillahi bareeda. Rabbiin galanna haa ga'u kinoo nuu ga'ee. Ee alhamdulillahi rabbi nuun ga'ee soomaarra. Soomni bareeda alhamdulillahi bareeda. Nagahuma maal himanna wallahi nagaha alhamdulillahi galanni rabbii kiyya haa ga'u. Ee nagahumaan soomaarra alhamdulillahi. Ee ijoolleen nagahuma namni hunduu nagahuma haadha. Haate akkam mee? Haateti dawalta? Akkam jirta mee? Birri waa wacii isinii buusee. Alhamdulillah. Maal jetta garootiyya? Eenyutti naa ergite? Eenyutti naa ergite? Yaa Rabbii kiyya. Eenyutti naa ergite bada garaa kiyya? Abbaa Zeenabaa? Naa kenna. Itti himtee reen. Gizeen ayyaanaa namni maan namatti hin kennu mucaa kiyya. Namni kan rakkatee waan godhu wallaale qara. Anuuyyuu hoolaa wayii baafadha jedhee. Ayii itti himtee ree. Birrii meeqa? 3000? Mucaa kiyya rabbi bakka si haa buusu. Rabbummaan bakka si haa buusu. Jiin ji'a jiin ji'a du'aayin fuudhamtu ji'a keeriiti. Rabbi in keerii rabbi si haa yaadatu mucaa kiyya. Keerimaan si haa yaadatu. Keerimaan keerimaan. Waan ani hin yaadannee na gammachiisu rabbi si haa gammachiisu. Mucaa kiyya kaleessuma galgala salaatee yaa rabbi kiyya riskii matee nu bal'isi jedhee du'aa kadhe. Riskiin kunoo tanuma rabbi riskii ofii sitti haa bal'isu. Rabbi baankii ofii sitti haa cabsu. Rabbi waan ati yaadanne si haa yaadatu. Rabbi si haa gammachiisu. Rabbi si haa gammachiisu mucaa kiyya jiin ji'a keeriiti. Ati keeriin na yaadatte rabbi keeriin si haa yaadatu. Namuma ollaa kanaa maraayyoo. Ati qaraa ilmuma du'aayitii maa ilmuma du'aayitii mucaan haadha galii jedhe ilmuma du'aayitii. Rabbi keeriin si haa yaadatu. Ishi mucaa kiyya ishi ishi haadha tiyya ishi haadha tiyya ishi ishi si haa jedhu rabbi. Mee ishi amma yoo inni abbaan kan abbaan naa kennuu dide yoo inni naa kennuu dide mee maaliin si dawwala silkiin kiyya biyya alaan seenaa. Waa sil bada maali tajiin jedhan sani namni safara kana qabu hin jiru abbeenatti hin kennaaree. Mee eshi maalin maa anuu isinii bilbilaa eshi haadhati eshi ammuma kana dhaqee fudhuree boru eshi boruu dhaqee eshi jaalatti eshi haadhati eshi eshi si haa jettu eshi haadhati. Yaada yaa rabbii kiyya yaa rabbii kiyya galanni si haa gayu yaa rabbii kiyya galanni si haa gayu yaa rabbii kiyya rabbii kiyya galanni si haa gayu ati maal dhabde ati maal dhabde rabbii kiyya rabbii kiyya rizqii natti badhifte yaa rabbii kiyya galanni si haa gayu. Hoolaan tiyyallee naa haftee Alhamdulillahi rabbil alamin. Ka hurriin na buutee waan godhu wallaale yaa rabbi kiya naa hafte. Goorutti naa deebitee. Bada hoolaa tiyya kootu mee naa deebita. Yaa rabbi kiya galanni si haa gahu hoolaan tiyya goorutti naa hafte. Qaraa osoo garaana nyaattu akka micattii tiyya ofii dhalate osoo garaana nyaattu naan guddanne isiinuu. Waa amma bishaaniin lasi tokko. Riskii waamte hoolaa tiyya riskii waamte. Shirkiidhaa riskii waamte jechaallee. Astaghfirullah. Ramadaanaan shirkii dubbadha alhamdulillah rabbi rahmat qabeessa ha alhamdulillah mee waan hin yaadanne maal na yaadadha amma birrii 3000 qabee birrii 300 caamamaa bitadha birriin 7200 naa hafe bunallee kiiloo 5 bitadha kiiloo bitadha soqidallee xaasaa 2 guutee bitadha shunkurtii kiiloo 3 bitadha Zayitillee litirima 1 bitadha. Of qaqqabeetuma. Dinnichaa kiyya ruuza kiyya waa maroo bitadhe. Hin sadaqadhe. Isaallee kee mucaa sadaqateellee. Inshaallah. Mucaa sadaqateellee kee. Hin qala hin qala hoolaa tana sadaqaadha. Maa osoo inni naa ergu baatee ilma baasaami. Sanuu hin bittuumi. Hin qala hoolaa tanallee sadaqadha gati. Birrii inni na erga sanii illee caammaaf iska maqrabaa wayii keessaa bitadhee. Taan homaa homaan bitee. Isaallee keeyriidha. Rabbi keeyriin isaa haa yaadatu. Naayyuu kennaa laata. Innummaa irraa erge sunuu maal abbaa isaa fida. Miskoolii itti godha yoo inni orgate.